Lubbu intala baadiyyaa. Wayala Maal mucatti? akami Nagayaa. fayyaadha. Mucatti akkana jettee lafaan nu dadda'ini nuti reef kaati as bahi sagalee akkanaatiin hin haasa'ini. Nagguma qabdaa miti. Nagayaa intala baadiyyaa maal? Siyaate. Bakki jalaa nagaa. Khadiiroo. Yaa Rabbi jalaalu. Mucatti ati miira kee hin galchinas jalatti reef ka lafaan guutanii ati taa'i. Jirta akkami? Akami Khadiiroo salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, intala baadiyyaa. Wayii Khadiiroo. Jirta akkami bareeddu? Jira wallahi akami. Nagaa alhamdulillah. Akkam jiruun? Bareeda akami si biraan fayyuma qabdaa miti. Nagaa alhamdulillah. Akkamad? Nagiyaa fayyaanuma jirta ayiti. Nagaa alhamdulillah. Shakkam fakkaati dubbiin xiisi garaa ol garagaltee yaa Rabbii tokko jalaa dafaa. Kadeen taa'u jiraate atisi. Akami. Nagaa alhamdulillah. Jirta akkam? Dullacha san barbaadde fiddee. Ani dullachi na biratti hin argamu intala baadiyyaa ilaa arra qabuma ciibsaatiif. Dullacha firiisiin hin jenne dullacha torjaa takka booda du. Khayr inshallah. Jiru akkasii qoradhee maal akka baasee fidaa? Akkuma hunda geessee? Maa akkama geessa manuma akkamaatti qabdee fidda. Bukan torban tokko booda du maaliif kan beekas? Ati maaliif heerumte reeqa torban tokko booda du? Rakkoon qabu waanuma amata dhibba takkatti laffeedhaaf harrameetu madu. Ati qabeenya ati akka durba Somaaleet. Durba Somaaleet dubada. Dullachallee too waanumatti laffee san farrameetu magatee bakkatti godheetu madoonaan rakkoon qabu. Duban tala baadiyyaa namni guddaan birraa dhalaareen maaliif jaalatte? Aanlaloo raajaan qabu waanuma qabu san farramuudharraa naajaa qaba malee. Qabeenyuma malee hirriiba nagaatiif dantaan qabu. Abbaan itti dhufa. Hayyaa! Yaa Rabbi jalaa na baasi. Abbaan itti dhufa. Dhageessee? Dullacha qabeenya qabu heerumeen giseen ni du'e abbaan itti dhufa. Ciao Khadiiroo. Ayyee si dawwalanii? Ayyee deemu. Gubbaan itti dawwalee loleen badi. Achaab maal achii goota jaan? Intalti baadiyyaa badi. Ijoolleen jala ciciibsuu deemti. Asii nama na jala ciciibsitee fiduu deemti badi. Achaab. Hundi keessan taaptaabii godhaa qasa. Taaptaan maangoon. Manni mana keessanii yaa keessa. Anis keessanii. Saba garaa xaliilaa, saba garaa dhundhumaa, saba garaa maarree jee isin faarsaan olaa isin eessi jirtan badaa. Taaptaabillee naa godhaa galatoomaa sheerillee naa godhaa. Thank you so much hundi keessanuu isiniin jaaladha galata na biraa qabdanii. Thank you hundi keessan. Aduu keessa aduun maanan goote. Aduun amma ganamaa. Qorra bar amma aduu tana feenaa wul yaa Rabbi jala na baasi yaa Rabbi halo Lubbu akkami nagaa lubbu jaarsanaan soqatti manciisa wallahi jaarsanaan soqe oba jirtaa wallahi kunuun kafan jira yaa Rabbi Sila Dubai jirtaami
Lubbu du'aa hin jira ganni dhufee dafii jaarsa naa suqe. Rabbi jalana bat haa sagalee kanaatiin hin haasawin. Sagalee ol kai kana kai gadi hin ciisin saatan ijoolleen eela fituu deemta. Sagalee kanaatiin hin dubbatinii taa'e. Lubboodhuma siree tanarraan ka'in jaarsa naa suqe. Amma kana jini uskaati na ciisa qabati ade baddu. Hayati ol kai hudduun taa'e man ciisini. Oye ka hudduun hin ta'a ka qoy xiqqoon liiraaksii godha ka lafti naan mara. Lubbo naa seensisi mucaa tokko naa seensisi. Haa sagalee kanaatiin hin dubbatin ka. Rabbi jalana baasi. Andi sagalee silaa rabbiin naa kenne kaa maaliin hin dubbata? Sagalee illee yoo dhufanii jijjiir. Dhiira ka'ee nama galchiti namni jala kana jirus dalagachuu fedha. Dhiiraa miti kun dubartiidha. Dhiira maaltu na godhe kun amma mataan narra jira. Ifat dhufa dhiira ka'e. Naa galchi tokko naa fuudhu lubbu. Okay ati jaalallee hin qabdu? Qabu lubbuun qabu dhaabadhee hafee wallaahi wanni martuu walitti na deemaa jirti jaarsa naa suqe. Badii keessa laalaa. Koo garan deebi. Mujatti ati ummanni kamaleen nama waraabaa akkanan jiini usamma afaan nagaya wajji haasoyna. Dole. Amma ati jaalallee hin qabdu? Qabu. Rabbiin qabu. Asii dura hin heerumne? Hin heerumne. Rabbi si beekaa? Neerumne kaaganani of beekutti neerumne. Okay biyyaa illee waan akka jaalallee hin godhanne gaafa biyya jiru. Dura ka biyya. Ka biyyaa mana barnootaa barattee? Xiqqoo baradheen jira. Gaafa mana barnootaa dheeytoo jaalallee hin qabanne? Jaalallee miti maatumatu na gurguratte garuu gara na hoo dhufne silkiin na jalaa badee numa badee namichi. Galuu dinnaan badee. Maatiin si qannataniitti galuu dinnaan bade? Isaaf bade moo siif bade? Koo gali jennaan hin galuu xiqqoon guguduuffadhaa koottu atillee as jennaan na dide. Siitu gali jeeni? Dhufuu birruma ergi jedha. Nama fayyaa qabuun qallabu nama fayyaa qabuun qallabuun jedheen lafa tokko gurguradhu koottuun jedheen wannan birrii si ergee dhuftuuf hin jiruun jedheen. Dubaay kootti jettee lafa gurguradhu? Lafa tokko gurguradhu rakkina hin qabuun jedheen. Duban dhufu siin jee? Hin dhufu jedhe birruma tiyya san fedha lafan gurguruu lafti haa taa'u jedhe. Maala tuttan waan lama lafa san irratti gurguradhu koottuun jedheen. Dide. Mateen qabu kaasilaanii dhufa? An nama fayyaa qabuun qallabuun jedheen halkanatti dadhabee hojjedhe. Duba sila amaanaa isaa sirraa fudhatee jiru? Laa eessan dhaqaa barra nikaan hiikkatee jira adda qoqqooddannee jirra waan qoqqooddannu qoqqooddamee jira turii bara. Seenaa duraan dabartee. Gaafa biyya jiru amaanaa isumaa sirraa fudhate kan ammaa hojjettuun kan? Ka biyya addaan qooddannee biraazariin fudhatee qotachaa jira. Bakka. Addaan bu'ee jira nikaan ture. Waggaa 3 deema. Waggaa 3 deema. Waggaa 3 adda baatanii jirtan. Waggaa 3 dura heerumteet? Waggaa 13 deema. Reefu naan qabanaan jette waan rabbi natti kenne suniifan si gaafadha. Amma heerumte? Situ kaa mistira na babaasise kijiban feetu jedheetuman dubbachuun fedhuuyyu. An kijiban fedhu beek. Ani waan inni akka kijibaa jibbuun qabu ani deemuun beeka.
Sanumaafin dubbadhe nama siin adda bahe tokko maqaa kaasuun gaarii miti beekta. Inni illee siin raaffatee illee raaffatte gaariidhaan illee hamaadhaan illee kaasuun hin barbaachisaniif. Akka addaan baate addaan baate. akkasi sila amma duba siin dawwalu Hin jiru kaa bilbilli badee jira. Siimiin biyya kanan cufamtii barbeeyta namni sitti cufa. Sii bananii torbee taksan guutaa sitti cufani. dubo amma Waa gaasi yaadannoo isaa wajjin dabarsite takkallee yaadatture duraan hafe kaa migira keessatti waliin taphannaa biyyatti ni beektaa miti baadiyyaatti kaa marga keessatti biyya keenya sanbaleexa jira. Sanbaleexa kana wajjin fiignaa gizee ganna ni bareeda beektaa garri nan itti dhaladhe hundi sirrii bareeda sanbaleexa baay'ata marga baay'ata namatti tola. Biyya akka biyya kun gammoojjii odoon ta'e akka nu badda dareedha. Gammoojjii baddaa jedhama nu badda daree keessa jira jiddu galeessa badda dareen gubbaadha migaara gubbaadha gammoojjiin dakaa nu wannaa jira badda intana hedduu keessa jirraa beekta. migira keessatti takkaasin galaafanne Laa algumarratti ol galaafanne algumarratti. malee argumarra Inni kuma na godheet algumarratti. Neetworkii si qabee akkanatti dhungachuudhaan yoo deemanii hin dhaga'uumi uummata akkanatti laal. Neetworkiin qabee dhiisee agartanneen dhungadha. Na argateetii dhiyya. Namni 500 kun ija keessa na laalina fooloo na godha. Manni kiyya marsaaf ni nama meeqa hin jaalasa. Kuma afaan banee kanatti hin dakaan hidhii isaa dhungadhe wallahi. Namni 500 kun fooloo na godha ashinatti argadha. Galatoomaa isiniif hin deebisa warri atti argattan. Neetworkiitu isa qabee yaa rabbi fedhii isaa tola walitti qabee isa qabee waan qabu. Ani baadiyyaa keessa jira. Lubbuu galata lubbuu. sila saba kana kana qotti Si deebite kottu rabbuun nu godhe erga fixannee deebi'e. Rabbiin galanni isaan badini galatoomi lubbuu waan kennitu hin dhabin yaada muraada kee rabbiin si haa guutu. Kennituu ta'e malee fudhattuu sin godhe rabbiin. Harki kee jiidhaa hammaarratu goggogaa sirraa haa qabu hamtuu ijji hamtuu sirraa ganna qabdu. Ijji hamtuu sammuun hamaan sirraa haa maraatu. eenyu bakkana Duuti hamaan sirraa hidhamu. Ay nama giiftii naa kenneen eebbisaa jira. giifti dhungootan si dhungate maamee kana Hingarii naa kenna kana ka jedhuu fi wanna bassoo biyya keenyaa san naa kenna. yala ta'ee sun wasi tabati Wanni wayillee naa kennamu nu ilo nama shabakaan na qabe malee. Raadaa muraada keessan sinaa guute. Ijji hamtuun sirraa ganna qabdu sammuun hamoon sinirraa haa maraatu. Luyti hamaan sinirraa haa naafa'u. Harki hamaan sinirraa haa jal'atu sammuun hamaan sinirraa haa maraatu. Abbii yaadaa muraada keessa siniif haa guutu. waan nama waan nasi kannan cufan ma dhungatta ta dhungatanii dhaan qabdi cufti akka qabdi Naa dhiisi odoo qabaatanii natti hin obsanii baru waan hin qabneef malee odoo qabaatte Oromoon bargaraan laaftu natti naa kenniti. Waan na dhabdeef malee. Osoo keessaa qabaatanii naa kenna. maamee teenki wabii galatoom okay amme heeruma ni feetaare Naa galchi. okay ka Dubaay jiru feeta moo kan Suudiiti moo keessaati Laalaani kasuudiin fedha lubbuu kasuudiin. ka Dubaay hin feeta Fedhuu dhabiinsa odoon ta'in warra masdaraa keessa dalagu kanaan heerumuu fedhaan warra baadiyyaa keessaan fedha. Asillee ni jiran ati Dubaay ijoolleen baay'eetti.
Ati dhufaa jirta takkaa ijaazaan buune. Ijaazaa bu'an bariiwwan biraan godhanii nama jaalatanii fi barwan namara ta'anii namni jaalatan hin jiraatin ijaazaa buuteef faayidaan qabu bara. Ati birrii qabaatte namaa laatta. Ati birrii qabaatte namaa laattu bara nama garaa sii laaffiseef nama sanii birrii laatta. Birruma qabnu tanaayyuu birruma takkaa namaa laachuuf garaan kee banaadha nama sanii kennuuf. Sani malee ijaazaa baatee fi baree waan namaran taatu. Koonsartiin dayne bakka sila uummanni itti wal yaamee akkanatti diddiirrisu Haara kan. naquu tuttuqaan natti baay'atan naqoon. Ija ham dhaqneen takkaa dhaqeen. Naa galchi Gaarii miidhama lakkoofsa jabee tokko barreef. mee suudii jiru meeqa suudii jiru billaahi mutiyyoon tun heeruma feeti. Kottu badii fuudhi. Yaafi kottu fuudhi waa takka naan qabu. Ati qo'ee wanna dhungatan tanallee naan kennitu wadii. Naa galchime. Rabbii yaada muraada Mee kiyya naa akkamitti guutuu yaadaadha. galatoof. Maammee kana sii galchuu maammee eessi jirti? Galchi rakkina hin qabu Oromoo qofa haa ta'u garuu Amaara hin ta'ine malee rakkina hin qabu. Mee ayyee fitiifin fida. Yaa rabbi gaa tokko jaba. Nama Yaa mazraa rabbi keessa dalaguun hayisoota. fedha. Nama baadiyyaa keessa dalaguun fedha. Yaa rabbi gaa tokko kan jaba nafti yaa rabbi. Yaa rabbi biyya kana. Sila hundi suutuma jira. Nama jaba beetaami. Walaama dhuftanii tarkiin irratti si qabee ture jedha. Raafi marfaa jira. Oye, Ati gaa'utu. Akka sattaraddu ilaa mormatti. Beekata. oye, Kadir Romanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eedannu gaa Rabbi akkamiin egaa jira jirtu? Jirra. Jirra wallahi galata rabbi. Alhamdulillahi baga nagaan dhufte viidiyoon nu bahe. Maashaallah, baga nagaan nu eedannu gaa Rabbi. Muteen koo viidiyoon nu bahe. Siyaa'oo mucayyoon tana dhugaa Rabbi heeruma feeta gollo. Eeywa. Kaamera irraa Eessa jiggiisa. jirtu? Viidiyoon bahe seeqata. Viidiyoo. Oye nin baa. Iyyee. Eessa jirta? Qo'ee mee bakka isin jirtun gaafadha. Jaba Dubaayeen jira fakkaata. lubbuun dubaayeen jira. Dubaa jirta? Eewwa dubaayeen jira. Allaan Suudii jira ka akkamitti Dubaan si bira dhufuu danda'are? Niin dhufeette viidiyoon bahe. Bahe viidiyoo Isiin rakkina naan qabu fageenya namni asii Ameerikaattuu jaalacha booniyyeen asii Ameerikaatti hin jaalanne namicha tokko. Yaa salaam inni dhuftaare dhugaa Rabbi ammas. Maga jaraa dhiisaati as bahe gaatu viidiyoodhaan. Oye viidiyoon hin baati. Isin ni dhufti dhugaa Rabbi. Ni dhufte rakkoo miti. Yaanis Dubaay jibbisi. ani Dubaay. isin naa taate yoo ta'eef jechuu akkanumatti ana laallattu. Maal As sodaata bahe maal reera haasofne kadhi. maal? Shari'aan zaahiri as bahe. Yaani sodaa akkasillee qabu osoo hin taane. Hayyee Yaani mul'atu beekta biree. filatamaa yoo isiin naa taate malee rakkoon qabu keessa kootu na laalladhuu dandeetta. Wanna keessaa kana jibbinee barbaaddi nama saaxilanii miidiyaa irratti lubbuu ba'i viidiyoo sodaatini. Laa sodaa akkasii osoo hin ta'initti. Kola godhaa fi badii sodaatee jira. Ilmi dhiiraa ni sodaata miti barranis garuu ba'i viidiyoo. Sodaat. Ati huccuu kana fikka bitaa badii uummanni jiraaf sodaate. Hudduunoon gattaa'e ka olin ka'a. Oloon ka'e immoo mormaa gadi na argani gaarii miti. Akkanatti hin ciisine
Madi mira kayak jualan kecil cara perjalanan bahas. Fine, is not correct. It has. Nikola kita na gamit. 5G. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh jadi rakatan ni jatuh. Rahmatullah barakatuh. Apa ni? Jirtu na kage sani. Irra. Jirra alhamdulillah. Mashallah ka jirate ne rage sani. Kadiro. Kaka wala manu jirra 5G kami. Nagawala. Di kamu nama guddana seetu ana malle jolle da. मैं वीडियो में भाई चला ला Video wai. Ya Rabbi. Inta are. Entah apa इंटा yang इंटा sudah. Iko sa sare ada. Sudah. Kage video ba. Wallahi mi da ke sanu galcha jira mujan video bai. भाई Tu mira, ana mira que single charge ra. Wallahi mi da ke sanu galcha jira tabbat bai video. La mira que single cuma jechu. Ishi video. आया भाई जा Ata mana terum ta koi. Nanti simfu dah. Jadi mari mari setelah rumah ihram itu ya cuma. वीडियो बहुत सजाते हैं नहीं मैं हमने वीडियो में बातन में किसी तरह बोतन आती चीज़ नहीं करता है गापति यार अब जलाना बस ये कौन ओखाना चाहे उम्मन ने भी Wana चीज़ sikit जो berat saning gura. aje wana raka ये तो कबार नांग का ये तो कर हम दिल में कौन से नहीं सजाते यार अब तेरे जलाना बस jangan off. Ya, kalau ini kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami jirtani? Jirra alhamdulillah jirta lubbisa. Jirra alhamdulillah baga jirat. Baga wala mani jiran ya bibi akan. Jirra galata jirtu. Faya alhamdulillah video no bay. Video kuna soal iftani yo. Harap jalan apa? Video dah madu pini. Video ta de dubbiendu. Dubbin video tak teram. Teknologi dah. Kata tani bayamare rakkon kabu. Iya. Kita yang ke sini madu. Oke, iya bay. Ayye. Thank you Lubbo. Masyaallah. Isi jirta. Wallahi kunna jalat dua. Inna Ma ada boleh sakit apa lagi kon. Lubbo boleh sakit inna kon. Lubbo mana tu? Musakar ya musakar. me boro ko ini kadiro. Bolu may sahagod ani mali kuntinna. La kuno boleh sakit inna. Ara tikamiti wallahi tikamiti. Jadi tekan namni tekan jaba jira badi mal berbad badi namni tekan nama bulcam Ini mah joli mata dalaga dalai yuyu. Ina jamani yuan jelani. ala asasi ke Amma dia jamu mar tore jalal timadi ko guddo kabdi lubu. Ingkap dungkap duk ay follow sigaran. Ayye tiwara naga. rumah berbeda Bari pandan di dia kan Nuti wali iftana mara ko kabama. morak ko ame tiga itu wali tanan tunggal tu isi jirta
Ani Somaliin jira. Yaa rabbi Somaliin jalana jira. ta'a. Soomaali jirtaa? Okay, hayyeega eega walii atani hayyee fooloo wal godhaa. Kabiraan na heerumsiisi jaa jira jaa. Mee fooloo godhaa inni fayyadamu. Ayyee. Jira lachuu. Okay, hayyee fooloo eesii godhu jirti as harkaan jira. Fuula gadeetiin jira ani. Hayyee deebisii walii deebiftanii Deebiseef lubbuu. Eh. Isa jedhu. hayyee keessaan walidda kaayyee amma nama biraatiitu jala karaa na heerumsiisi jechaa jira. Inni Fooloo haa godhaa ta'u. Koisi follow godhaa jedhii kan follow barbaadati koisi. Ani fooloon barbaada jechaa jira. Fooloo haa godhani nama san galchoo. Haa godhanii kana. Kana. Fooloo ofiisiis ni barbaada. Wanti fayyadanu erga walii taatanii walirra hin deebiinaam. Itti laffaane. Mee fooloo godhaa Ayyee wanti lubbuu fayyadanu. rakkoon qabu wallah. Fooloo godhaaf namni dhibbamaan rakkina qaba. Oromoon Oromootti godhaa fooloo. Godhaa rabbiin naa godheen Amaalaa. garsanaaf. Oromooti follow naa godha wallah dhugaa rabbi. Isin jaaladha hedduu. Hayya Nama biyya keessa. Wallaahi beektaa nama biyya keessa jiru jaallata si jaallata. Bar nama jaalala namaa qabdaa barni beektaa nama biyya keessa si jaallata. Follow naa godha. fooloo godhaa fi wanti fayyadanu. Kun akkana badi. Hayya. Hayya amma. Hayya eega fooloo walii gootan. Hayyeen as ta'a jabeessi gaam. Sikkannee ganaa rakkoon himatinii janajjan. Galchi. Sirriitti ka danda'u galchi. Kalaas gaasii gaa. Galchi indee galchi eessa deemta? Shuhada. Taa eessa deemta? Yaa rabbi jaalata. Ta'u isa deem dura isatti isa walii eeyyamaa ka. Yoo inni gartee keessaan xiqqaa ta'een addufta badi. Galgaloofne waa lubbuun galgaloofne guyyaadhaa bari hin galgaloofne. Eessa deemin amma barganama. Kalaas keessumaa wal dubbisaa gaa badi. Deemi dhaqi Suuta dubbisi. mee mucummaan siin jaaladha naan jedhe san galchi. Galchi mucaa duratti siin jaaladha naan jedhe koomentiidhaan galchi. Jaalala isaa naa ibsu. Kalaas keessaan itti dhaqi gaa amma si jaalateemi. Walirraa fudhattaniimi walirraa fixattanii. Ijoolleedha inni dhiisi ijoolleedha. Nan danda'u na jalatti Yaa bada. Lubbuun isaa badde Ni bulanee danda'a. Oromoodha sagalee ta'uu tulsheemidha. Fooloo godhaa fi wanti fayyadanu. Laalaa humaatii miti dhiirtinii fi dhagaan xiqqoon qabdu badi. Jabeessi. Haala jalatti kufee jechuudha lubbuun oo keessaa baate ana gaafatamaa itti. Waa takka tasanii ifiif. Yoo ifiif si fuudhee yoo goggoge. Biyya qabuun oolu. Namni itti gaafatamu hin jiru. Atuu na gaafatta wallee atuu na gaafatta. Viidiyoo. Amma deem jabeessi gaafati. Achaak. Jabeessi. Kaniinsi kanne jabeessi. Hai. Amma mucaasaniin xiqqaa dheetti badi. Gaara si godhaa bula. Nama jabaan beektu badi. Dhiirtinii fi dhagaan xiqqoon qabdu. Jala deemii jabeessi. Yoo san jabeessite ka biraa jabeessita. Hai. Yaa rabbi jala na baasi. Maali ni tuffatti badi? Isaan laafaadha. Maaliif beektu? Yaa rabbi jala na baasi. Hai. Hin koflinaa bee. Wallahi dhugaa bar. Hin tuffatin. Hai dhiirti xiqqoon qabdu. Warra akka keenyaa kana mataa gubbaa nu godhawaa jirtanii bar. Xiqqaadha osoo jettanii. Isa bichaami beekadhu amma. Cabsaa jirtanii. Ayya amma nama biraati gaam. Jarana gee wayyu am.
Amma ga'e khalaasi walitti dachaana inshallah. Gaala kana yoon bachiise amma isiniin na wajji barbaada. Walitti dachaana. gubbaarratti zawiinar